Barnoota maanii rakkoon biyya teenyaa wallaala qixxaanii kanatti ajajee cufalmoo namaatu haali gurraamaanii. Kanatti ajajee cufalmoo namaatu haali gurraamaanii. Haati baradhaa barnoota bu'anii rakkoon biyya teenyaa wallaala qixxaanii. Ajaja Khaaliqaa nurraa taqabbalaa dhumna tawhidaanii. Ajaja Khaaliqaa nurraa taqabbalaa dhumna tawhidaanii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barnoonni keenya haarinni kaleerraa jalqabne har'a kutaa lamadaati. Barnoota yeroo tanaaf akka namni itti haajamu waan ta'eef har'a kutaa lamadaarra jirra. Kunis maali barnoonni kun waggaadha jenne, akkuma kalee dabarsine gaafii hedduudhaan ما حكم المظاهرات في ميدان الشريعة الإسلامية، barnoota ummata islaamaa laalchisu tahee wanni hiriira jedhamu, hiriirri addunyaan olii gadi kanatti baatee iyyitee uriitee biyya adda addaa keessatti kuun dhumee, kuun akka adda addaa tahee, manni namaa cabee, kuun saamamee, kuun naaffatee, kuun ijaa baqee, kuun du'ee itti argamu kuni laalcha shari'aa islaamaa yookiin madaala shari'aa islaamaa keessatti kamitti ilaalama? Wanni kuni waan dhufee jiru moo waan dhufee hin jiraatinii? Diin islaamaa keessatti yookiin quraanaa fi hadiisa keessatti dhufee nabirra as akkasumatti sahaabota warra isaaniin booda warri dalagee waan kana ni jiraahi jennee gaafiin gartee gaa hedduun dabrite. Akkasuma ammaas wanni kuni waan hin taane tokko yoo tahe, takkaa waan hin dhufin ka ta'u hoggaadha tahe, karaa kamiin ummanni rakkoo fi hiikkachuu dandaya? Karaa kamiin furmaata fi mootii daalimaa, mootii nama gatuu, ani badaa namaa, karaa akkamiin mootii kaafira haa ta'u, ka muslimaa ka gartee gaa rakkina guddaa ummata islaamaa irratti fiduun haa ta'u, karaa kamiin furmaata isaanii arkatanii, ummanni karaa kamiin arkata? Kana bira kunnee filmaata waa'ee waan ja'amummaas filmaata akka shari'aa islaamaatti nuti namni gartee ulamaa'iin islaamaa hoggayyumaa hoo diin islaamaa akka gaaritti ibsaniif orma laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullaahi jiru, orma muslimtoota jechuun namni waan kana barachuu qabu. Kanaafuu akkamitti namni mootummaa takka, mootii badaa tokko ofirraa kuffisee yookiin ofirraa buusee ka biraa haala akkamiin ka biraa mootii biraa tokko godhachuu dandaya? Karaan nagayaa karaa akkamii? Karaan dhumaatii hin qabne, du'a hin qabne, karaan gartee qabeenyi namaa saamamuu hin qabne karaa akkamiini? Akkamiin namni mootummaa takkaa godhata gama gartee gaa shari'aa islaamaa keessatti? Kana namni barachuu qabaa. Kuni deebiin kanaatis gaafii fi deebiin akkuma jenne kana gaafumaa fi deebii ulamaan islaamaa gaafatamtee, gurguddoon ulamaa islaamaa irraa gaafatamanii deebiis godhanii jechuu sani haaraa biraatii miti. Ammoo warri hin beekne barachuu qaba jechuu. Kana keessatti kalee jecha ulamaa'ii gurguddoo, yani he'atu kibaari ulamaa'i, orma gartee dureelee islaamaa gurguddoos waan isaan jedhan gabaabinaan dhageenyee jirra. Akkasuma jecha Ibnu Baaz fa'aas, fataawaa Ibnu Baaz yookiin ibsa Ibnu Baaz hedduurraa gaafatamee hedduu deebise cufaa deebisuudhaafuu gadinuu dubbachuun ni geessii kalee samma tokko dabarsine. Kanarraa warrummaan kanatti nama yaamaa ooluu kami jennee kalee, warri gartee gaa hiriira jiru isiin aadaa. Ummata Islaamaati moo aadaa ummata kaafiraati hogguu jenne, aadaa ummata kaafiraati. Waliigalaan kana ulamaa'ii sunnaadhaa, ulamaa'ii gurguddoo ijootii ummata Islaamaa ka warra sunnaa biratti kuni, yani wanni kuni gartee hiriira jedhanii namni yookiin ka afaan Arabatti muzaaharaata jedhanii masiiraat karaa guutee namni kana yaa'ee gartee furmaata fidanna jechuun aadaa ummata gartee kaafiraatii, waan shari'aan teenya bakka hin kenniniifi jechuu walii gala. Warri bidaadhaa waan laalamu qabu jechuu gartee, yani ulamaa ussuu yogguu jedhan warreen ummata Islaamaa bira laacha hin qabne suni wanni haasonni isaanii hin laalamu. Kuni kana warri sunnaa tokko kanatti nama ni yaama yoo hajaan taate. Aalimni Islaamaa tokko ka warra sunnaadhaa, salafiin tokko kana nama yaamaa hiikota hiriira baanaa je'ee ganda fidhaabee akkasitti takka akkanatti haa baanuu ni jaa oguu jenne, warruma gaa dubbiin bakka tanaas dilas keessan galinii fi yookiin karaa hamaadhaa miti wahi jijjiirra jedhanii jedhan, nama dubbiin keessan galinii fi waan kanaa huchi deebi'ee dhufee jira isa wanni kun jee kan laalin malee, warri sunnaadhaa kanan nama yaamu. Akkuma Sheekh Muqbil rahimahullahu ta'ala, alimni Islaamaa juusanii, fama tajidu sunniyyan yahmilu liwaa'a haadhihi almudaaharaati walaa yaduu ilayhaa illa alhamaj ru'aa. Kalee dabarsine, karaa kanatti namni nama yaamu hin jiru. Warra sunnaa tokko kakaa hiriira bahuutti nama ajajuus hin gartu, ifillee ka bahuus hin gartu. Orma gartee gaa akka waliigalaatti ummata wallaaltota ifiifuu wallaalaa yookiin wallaalaa yaamu takka warra bidaadhaa kanuma gartee wallaaltota yaamu taatu malee, haasawaan kalees dabarsineetuma jira. Orma wallaaltota sila afaan Arabaa keessatti odoo gartee akka yaani hiikkaa inni jiru kan alhama jirru aa hogguu jedhan, tiiticha gartee sila akki sun hin laalamu, wallaaltota ormaa gooheetuma orihu jechuudha malee, sila hama jogguu jedhan akka gartee afaan biyya teenyaattis isinii hime kalee, hamajul hama jogguu jedhan naannoo Haraffaatti maaliin jedhanii, bombee yookiin kunfusaa jedhamtu san sani akka sila hama jechuun bartiiticha xixiqqaa tokko takkaa bookee gartee ija gartee re'ee faa keessa galtu saniin hamajjaan afaan Arabaa keessatti. Kanaaf ru'aa jedhan numaa tiisiteedhaa miti, sila maal jedhama jechuu, warri horii warra irra wayyaa'u kuni maal jedhama jechuu, kun orma xiqqaatoo namaa, orma gaxaantota namaa, safalatu naas yogguu jedhan takka gowwaa'u naas, orma gartee kanuma gohee iyyee urifu san malee kanatti nama yaamu jechuu. Kun akka walii galatti ulamaan hoggaadha akkana jedhan, orma wallaaltota orma adda addaatutti nama yaama malee warri sunnaadhaatti nama yaamu. Kana hangam takka ambiyoonni nu obsanii rakkinni adda addaa kanuma deemaa jiru, hiriira bahaa, hiriira bahaa. Yani diin keenya kana keessattis Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami yeroo isaatis innilleen bara 13 Makka keessatti kan hedduu rakkifame, takkaa agartee waan hiriira jedhamu kanaas hin dubbanne, kanallee bahaas hin jenne. Kanaan dura nuuf faana hangam takka bara 1000 bara 50 malee obse jenneeti. Kuni akkuma Rabbiin Quraana keessatti ibsisanii. Kanaaf arraa mee hiriirrummaan kun waan jiru tokko moo waan hin jirre? Kalee Ibnu Baas faas haasawa isaa dabarsine, ibsa inni gaafatamee deebise cufa dubbatuudhaa miti. Har'a kunoo kutaa lamadaa kana keessatti jalqaba duraatti fataawaa Sheekh Ibn Uthaymiin rahimahullahu ta'ala, aalima Islaamaa Muhammad Ibn Saalih Al-Uthaymiin, kitaaba akkuma irraa dubbisaa jirru المظاهرات في ميزان الشريعة الإسلامية خجامو كشيخ عبد الرحمن سعدي الشثري، fuula 190 fuula 179 keessatti الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى كان جاني قافة: هل تعتبر المظاهرات وسيلة من وسائل الدعوة المشروعة؟ يا شيخة، sa hiriirri namni kanatti gartee biyya adda addaa keessatti bahee mootummaa ofirraa kuffifnaanii furmaata tokko fidannee jedhanii fidanna jedhanii bahaa jiran kuni karaa ilmi namaa. Waan karaa godhame tokko kan karaa saniin namni gartee da'awaa yookiin gaggeessuu jedhaniin furmaata ofiitti furatu waan dhufe tokko jennaani. Deebii hoggaa rakkoo godhu kana jaa rahimahullahu ta'ala Abdallah. الجواب ديبي خناتي إن المظاهرات أمر حادث. هريرة ونجا مخني وأنا رأيتك يعني باسا قويا خيسا رفي دين كين خيسا وان بكا قبو متيجا. لم يكن معروفا في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ونخن بكما الآمتي غافر كما ربيتس ولا في أحد الخلفاء الراشدين. أماس يرو bakka bu'oota nabii alayhi salaatu wassalaami Abu Bakri, Umari, Uthmaani, Ali kana hunda keessatti illee waan jiraatii miti. ولا أحد الصحابة رضي الله عنهم achi booda illee yeroo sahaabota biraa hunda keessatti illee waan jiru tokko miti. Kuna Sheekh Ibn Uthaymiin deebin isaa kana jechuudha. Kanaaf wanni kun waan akkanaati jedha. ثم إن فيه من الفوضى والشغب ما يجعله أمرا ممنوعا. وان كان رفو مساتي أجتو وان قيا خيسا رفته ساتي وجين قوتي سخيسا جرتو نمني دريد أبي أولي قد خون كان كلمة وركيسا متى أوريهونو فوضى أو أورما درين قبن بكت بقول نما جل ديمون قبن أولي قد خون كون ولله كمين ماسيس أولي قد أوريو ijjansa isaan lallaban kana wajjinu goha isaaniitii wajjinu kunuu waan dhorkaa godhuu silaa namuma gartee ilii qabu birattuu hidha. حيث يحصل فيه تكسير الزجاج والأبواب وغيرها. هريرة بهم خنا خيستي waan adda addaa cabsuun asii qaruuraa daawwitii ta'an dhagaatti darbatanii mana meeqa cabsanii hulaa namaa ta'an mana namaa hangam takka gubaan keessatti argamti, hangam takka wanni meeqa deemaa jirti, hangam takka lubbuun namaa keessatti baati. ويحصل فيه أيضا اختلاط الرجال بالنساء. ديرا دلان كور كيس أريد جتابا دلانس سما سقولته ديرتنيس خونا سيكنا ور كيس فوضى جتشونا كركر دبي ترتيبا قمنا خن توكو توكو خجل ديمون قمنا كون كون دغيني مال غافتغا قران الري والقبي وركنت أكنت akkana olii gadi yaa'u jiran kun kaan du'ee kun akkana ol fuudhee yaa'u bartuni kuni abri ummata islaamaati ibsuu jechuudha beekadha. Kuni barnoota diin islaamaati. Namni fedhe jaalate fedhe jibbee dhageesse namni waan rabbiitiin gartee gaa baradha ji'u diin isaa keessatti waan dhufee fi waan hin dhufin adda hubachuudha qaba jechuudha. Kunaa kuni deebii Sheekh Al-Uthaymiin beek aalima islaamaa sanni beektaa miti. كبيه بيكي كوانو بنيجا. والشباب بالشيوخ من قدو في قيرون دردرفنا كانوا والكيسم ميتين من لقيت أوريو خنا خنون ما جاء وانا ما جاء وما أشبه من المفاسد هم توليتنا فكا تركنا ميقدم خيسد ديمو خنا لالو الآنو والنخنو وان قرتي قوان أوركاتو كيسا قدو رفو أبو خيستي وان بدأته الأولين يوخي بازارة من المفاسد والمنكرات وان دين إسلام خيست الأوركا ميك أتم أسكيس خجرون. وأما مسألة الضغط على الحكومة أمو موتما حجوني قبل وجوجا موتما فدي هاتاتو بيخ تكرر بدو تنجر علماء الإسلام الشيخ ابن عثيمين لا بيدين رادو بدو تنجرو أكما الدنيا رت وانجرو رادو بدو تنجر يرين ما عندو مساجد ها لا كيف. أما مسألة الضغط على الحكومة موتما مو حجوجا إرتي ركوت في دون دورك عبد الله فهي فإن كانت لقي فرداس موتم ما لهم ما بر تكا موتم مسلمة ظالمة كرتي نما ميد أجرو تكا موتم ما يسمانو موتي كافرة بلشان كرتي كافرة أمنتيسا وانا تأدى تتاتي أمنتي إسلاماتي أجيتي لما نما خنامي لتشوتو أستي داود أمي شيخ ابن تيمية وانجو لقي فردانا فإن كانت يا موتما يوتا فهي إن كانت موتما يوتا مسلمة يو موتما نما قرتي إسلامنا بلوتك يوتا دورين نما بلشان نما يوخ مسلمات وتاتي فيكفيها موتما تنام نجا ولجلس إلاتي فكسما واعدا قرصته دام كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يوم موتما قرتي إسلامات. Maaltu gayaafi yoo jenne, Qur'aanaa fi hadiisni numa gayaafi. Yoo gorsa taate kanuma olii gadirraa gorsi kanaa kun dhiyeeffamuu qaba. Rabbii keessa sodaadhaa. Ati muslimaa nama gartee gaadiin islaamaatti bulu, wanni kana haraamii, lubbuu namaa ajjeesuun, wanni kana qabeenyi namaa saamamuun, kun miidhuun, gumboon asii olii gadii deemtu takkanaati, rashwaan kana gaa waan fasaada yookiin badii jedhamu kana mootummaa islaamaa takka gorsuudhaaf yoo gorsa taate Quraanaa fi hadiisni ni gaya kanumatti himan. Nasiyaa yaadanii fi itti bilbilanii ziyaaranii faa bira dhaqanii laal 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 minbara irra bahaniitii miti. Kuni yoo muslima taate mootummaan kana lakkii teenyanuu mootummaa muslimaatii miti jechii asutaalee kun dhufaa dhageeffadhaa. Namni mootummaan isaanii mootii, mootichi isaanii mootii muslimaa kan ta'in sunoo yoo kabiraa taate hoo jennaan, وهذا خير ما يعرض على المسلمين. Muslima wanni irra fidanii namni wanni gorsanii kitaaba rabbiitii fi hadiisa kanumatti himanii waan rabbii du'aaf teessaa eeggadhu eeggadhu firraa jedhaniini. Kuni ka muslimaati, mootummaa muslimaa. وإن كانت كافرة، mootummaan kuffisuu barbaadan sun yoo mootummaa kaafiraa taate, bulchaan itti gaafatamoonni kun yoo kaafiraa ta'e hoo kam jedhaniin, فإنها لا تبالي بهؤلاء المتظاهرين jedha. Tuni mootummaan kaafiraa takka warra hiriira bahee ori'u kana dantumaa hun qabdu jedha, irraa hun kaayannee hin badaddu jala. تبالي jechuun wayittiin isaabdu. وسوف تجاملهم ظاهرا، gaafa ganti tokko bahee bahee maarree duraa dhaabbatu maariyoon maarree haa ta'u jaan, ammaan tana sirreessina, ammaan tana maarree isinii goona, ammaan tana maal isinii goona. تجامل jechuun bar afaan daa'imaatiin itti dubbattii jedha. La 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 mujaamalaa jechuun kan bareechitee jechuun bara afaan daa'imaatiin kana amma isinii goonaami, amma kanaas sanillee qabne amma hinaa miti, kamaarree godhe, kagartee maarree godhe, kamaarrii yoo godhe, odoonuma mootummaan jirtuutu kun masiidan gubu, kun quraanan gubu, kun quraanan ani gaafa duraatiis mana sagaraa seenee hin haqatuuni, kun lubbuu namaa bilaashumatti hin ajjeesu, ableen maarree godhee lubbuu namaa hangammatti biyya adda addaa keessatti deemaa tuman jirtu teenya qofaa ho'i miti. Laal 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 laal, tuni akka kana dalaydi. وهي ما عليه من الشر في الباطن، keessaan hamtuutti jirtu san sanumarra jiraatti. Isin gubbaadhaan amma maarree goonaa miti, amma qabnee maarree goonaa miti. Laal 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 laal, duuba tana furmaata akkamitti irraa harkatanii kajuun dhabamu. Eegata akkana taatu taate dhageeffadhu dura achinnaa dhaabi. ويل للمصلين jennaan warra salaataaf, warruma salaatuuf azaabaa jiraa jennaan, ah yaa sheekh, asinnaa dhaabi jejan. Maal asumannaa dhaabi, ganda keenya tokko dur irraa kaase salaatuma jiranii, eega warruma salaatuu azaaba seenu taate, azaabni isaaniifuu jiraate ittiin hima. Lakki ichi fite boo, lakki asumatti hin dhaaba, asitti hin dhaabini, ichi fiti, lakki asumatti hin dhaaba. Akka akkas hin taane dhageeffadhaadha, waa cufa adda baafadhaadha. La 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 la, duuba akkamitti jennaan, hiriirrinuu lama ijaan hin jiru. Hiriira nagayaa, hiriira gartee nagayan ta'in jedhin jiru. Hiriira nagayaa baana jedhan. المظاهرات السلمية jedhanii akka afaan arabattis. La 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 la, harkuuf jirta gaata nagaatiif ta nagaan ta'inis gaaf tokko nagaa yoo taate, gaafa kaan kaanii keessaa du'e, kaan maarree ta'ee jira. Sii galee huccuu adii qabatanii namni meeqaatam bakka meeqaatam hin walaabaa adii abjadii yookiin maamudii qabatanii nagayaa jechuudha. Kunoo ولذلك نرى أن المظاهرات أمر منكر. الشيخ ابن عثيمين أسوقيا من لا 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 لا، kitaaban gurguddaa kanarra kaa'amee gartee kanaan jira. Ibsa ulamaa islaamaa, fataawaa isaanii yoo gabbatte akkasuma akka. Kanaafuu nuti hiriirri namni kanatti olii gadi addunyaan ittiin garagalaa jirtu kuni maali jechuu yaadna jennaan, wanni nuti yaadnu kuni waan hamaa tokko shari'aa keessatti ummata islaamaatiif waan bareedaadhaa miti. Kunoo kana. Hay gaaf garii hiriirri kana gayaa janii hoo jennaani. وأما قولهم، ammoo jechi isaanii، إن هذه المظاهرات سلمية، hiriirri nuti baanu kun hiriira nagayaati jechuun، فهي قد تكون سلمية في أول الأمر، jalqaba gaafa duraa nagayuma fataati. Ofii awwali marratiin gaaf tokko faa takka hogguu bahan nagaan numa galanii, kun hin du'u, wanni namaan cabxu, wanni takka taphatu hin jirtu gaaf garii. Thumma takuunu takriibiyyatan, laal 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 laal, ganama nagayaan maarree taane, gara asiriirraa duruu maarree du'e, kaan maarree godhe, maarriyyoon maarree ta'e, mana baankiidha gartee hatanii fuudhanii, baankii cabsanii fuudhanii, as keessa hattoota meeqaatamii jiraa miti? Hantuutaa lubbuudhaa bashoodhaa taphaa jetti Oromoon, dhageesse? Hantuutaa lubbuudhaa jedha, bashoodhaa taphaa. Bashoon hantuuta hogguu qabdee laaffifte gamanatti kanatti gara galchite, inni immoo lubbuu hanga kana inni dhidhiitadha jedha. Gariin amma akka isaatti, akka Sheekh Ibn Uthaymin baanu, Ibn Baas faan baanu, wama nagaa numa tolfanna jechuuf ari'anii kanuma keessa dhawanii lafa buusan qaba. Sii galee? Laal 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 laal. Kunoo akka kana. وأنصح الشباب أن يتبعوا سبيل من سلف. Wanni dhaamsa godhuuf dardarroota, dardara gartee gaa ummata islaamaatiif, qeyrota ummata islaamaatiif wanni inni dhaabuuf maali yoo jedhe, kuna Sheekh Uthaymiin akkana, karaa orma nun dura dabree, muslima yoo tahan muslimtoonni karaa warra nun dura dabree laallachuu qabanii. فإن الله سبحانه وتعالى أثنى على المهاجرين والأنصار وأثنى على الذين اتبعوهم بإحسان. ربي هدو فارسي warra gartee gaa Makkarraa gara Madiina Nabii wajjin godaane sanfaa isa jala godaanee fi warra Madiinaa warra gartee gaa diin qubsiise sanii fi warra isaan jala deemes jechuudha. Asirra gaane karaan isaanii dhaabnu karaa kana ta'uudha qabaa. Sheekh Uthaymiin deebiin isaa fatwaa tana keessatti, ibsa kana keessatti ka kana haasawa hedduu qaba. Sheekh Uthaymiin ammas ogguu hedduu gaafatanii, kunoo maasis kitaaba kanarraa fuula 180tti akkana jedhanii gaafatan. Sheekh Ibn Uthaymiin ulamaa'ii namni waa meeqaatan barkana fatwaa isaa, ibsa isaa jee, namni gartee gaata madda hin qabne waan adda addaatiin gartee ulamaa irratti warri gartee kijibuus jira, takkaa haddaan hin baafatin jechuudha. Kanaaf akkana jedhaniin, kuni maal jama gabaabinaan: القول بجواز المظاهرات كذب علي. Deebii isaa keessatti akki jedhaniin: hay siniitu gartee namaa ibsa godhee warra Jazaa'ir faadhaaf gartee gaa yoo gartee masiida faa keessatti bahanii waan akkanaa godhanii, wanni akkanaa tun eegaa hiriira jechuudha beek. Tana gaa yoo taate homaan qabdu isinii jee jedhaniin ila. Kun narra kijiban jee, kunoo dhufaaf jedha. ما مدى شرعية ما يسمونه بالاعتصام في المساجد، هم كما يزعمون يعتمدون على فتوى لكم في أحوال الجزائر سابقا أنها تجوز إن لم يكن فيها شغب ولا معارضة بسلاح أو شبهه، فما الحكم في نظركم وما توجيهكم لنا؟ Asitti kana jedhanii gaafatan. Isinii ibsa godhee fi yoo rakkina qabu, yaani meeshaa qabatee namni bahuu baatee kana jee humaan qabdu jettaniiti, warra gartee Jazaa'ir faadhaaf, warri Jazaa'iris hedduu orma rakkate, mootummaan hedduu gartee zulmi meeqaatam keessa deemaa turte. Kanaaf isinii ibsa godhee fi jedhaniiti, ibsa isin gootan irratti yookiin fatwaa keessan irratti hirkataniiti achi hiriiraa fi waan adda addaa ka godhan qabaniiti kami jennaan, deebii ogguu godhu: الجواب: أما أنا فما أكثر ما يكذب علي. Maaluma heddummeesse kijiban irratti kijibaa oolanii jedhan. Sheekh Ibn Uthaymiin bar. Sheekh Ibn Uthaymiin akkana jedhe, Muhammad ibn Salih akkana jedhe jedhanii, maaluma akka heddummeesse je kijiban irra kijiban. وأسأل الله أن يهدي من كذب علي. ربي haa qajeelchu warra kana irra kijibu kana. ولا يعود لمثلها. Waan akkasitti kan deebine nama dubbiin isaa fudhatamtu, aalima gartee gaa dubbiin isaa dhagamtu, namni akkana jedhanii fiinxa xarafan qabanii yoo kijiballee irratti hin yaanne, dubbii fiinxaan fuudhee warra horiihuutu jira. Kanaafuu waan akkanatti kan deebine jedhee dubbate. والعجب من قوم يفعلون هذا. Waanuma ajaa'ibaati ormi waan akkanaa kana dalagu, kijiba akkanaa kana narra kijibanii, isaatu gartee hiriira bahuun ni gaya, waan akkanaa godhuun ni gaya, yoo gartee meeshaa faa qabatanii waan adda addaa rakkinni dhufuu baate, mootummaa dura dhaabbachuu baatanii kanuma nagaa yoo ba'an jedhanii, duuba akkasitti. ولم يتفطنوا لما حصل في البلاد الأخرى. Warri kanaa kun hin gallee fi hin beekani. Waan biyya adda addaa keessatti deemu jiru allatii saara shabaabuhaa alaa misli haadha alminwaani minwaali. Kani gartee gaa dardarri haala akkanaa kanatti qeeyroon baatee bakka meeqaatami dhumaa jirtu biyya biraa laallatanii hija. Laallaallaan hin laallatanii. Maadaa hasal hal antaju shay'an, waan takkallee ta gartee bu'aan fidan ni jirti ja. Akkana oriyanii oriyanii tokko asii ni fidan, maarreedha jijjiiranii kajuun dhabamu beek. Meenuma dhageeffadhu dura. Laallaallaan bilamsi taquulu izaa'atu London ja. London irraa biyya Awurooppaa kanarraa kuloo akkana ja. London irraa yani raadiyoon isaanii kam jetti ja, kalee ja Sheekh Ibn Uthaymiin yeroo saniif. Inna alladhiina qutiluu min aljazaa'iriyyiina fi khilaali salaasi sanawaatin balaguu 40,000. Bara 3 keessatti warri gartee biyya Jazaa'ir irraa sababaa hiriira kanaan ka dhume, sababaa rakkina adda addaa ka goohee namni wal keessa ori'u kanaan ka dhume, bara 3 keessatti hamma nama 40,000 gahanii jettee raadiyoon dabarsiti jedha. Laal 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 laal. 40,000 adadun kabiir. Yaboo, namni 40,000 jechuun way waan fooyyeedha, way nama qiimaa qabu. Khasirahumul muslimuuna, kan ummanni islaamaa khasaare, hongawe, itti lubbuu akka tana dhabe. Maaliif? Min ajli ihdaasi mithla haadhihi alfawdaa, rakkina akkanaa goohee namni kanatti gartee gaa dachii garagalchee wal keessa oree hiriira jedhanii, sababaa tanatti ummanni islaamaa nama 40,000 dhabuu jechuun way waan fooyyadhaati. Biyya gartee adda addaa keessatti nama hanganaa dhume, nama hanganaa dhume, biyya teenya keessatti nuti nama hanganaa dhume dabarfamaan jiru. Biyya biraa laalee namni hin gorfamu yoggaadha hiriira jedhan. Namni dura wanni kun diin islaamaa keessatti hin dhufne jedhee laalee matuma fiitiifuu namutti haa gorfamu, akka bakka tana bakka hiriira jedhan ittiin deemne. Laal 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 ibbeeke yaalma namaa. Wannaaru kamaa ta'lamuun awwalaha, wannaaru kamaa ta'lamuun awwaluhaa shiraara thumma takuunu jahiiman. Ibiddi ogguu duraa qaanqee xiqqoo takka, eeganaa ibidda guddaa taati jechuudha. Bakkuma xiqqaa tokkoon ibiddi oggaadha qabate, laal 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 laal, hanga xiqqishee tokko silaa dhaamsuu danda'an, booda dachii wal gaya jechuu. Fitinaan guddatte, fitinaan akka kanaa kunoo. Kuni gartee gaa ibsi Sheekh Ibn Uthaymiin faatu akkana jee, isaatu akkana jee jedhanii irra kayaniis ni gaya faa jee jedhan waan kijibaati. Kana malee Sheekh Ibn Uthaymiin rahimahullahu ta'ala ammaas dalagaa dhaabanii nuti hin dalaynu, maaliif mootummaa tan hacuucarra keenya jedhanii dalagaa gadhiisee namni usee tatta'uunu jedhanii, kunis gosa gartee hiriiraati bee. Eenyu bobba maal akkanaa damoosa nuun kennine, marriyyoo nuun kennine, dalagaan takka dhaabbachuu qabdi. Karaarraa zubaalaa yookiin qumaamaa namni fuudhee darbu jiru, dachii hunda walii ajeessanii maal hacuuccaa mootummaa irra goona. Kun bakka baheeti iyyee fiigaa miti. Bargaa barnoonni kun barnoota uummata islaamaati. Ulamaan islaamaa wanni irraa dubbatan, abbaan fedhe jaalate, abbaan fedhe jibbee, lallala, muslima yoo taate sitti gad dhagayamuu qabdi ati yoo muslima taate. Lallallalla, orma kana rabbii gaafadhaa jee bar, ajaja rabbiiti, isaan irraa waa baradhaadhaa jee. Qul hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuuna. Sii fi nama biraa ulamaa gurguddoo tana waluma qixxeessita? Ani fiifuun hin beekaa hojaa, nahnu rijaalu wahum rijaalun jaabar tokko ji'a sotaalee, isaan dhiira nutis dhiira warra jiru jira jechuun. Sheekh Utaymiin, Ahmad ilma Hanbal faan akkana jedhanii oguu jenne, Ahmad ilma Hanbal namaa miti jedhan. Ee, baynakum bawnun shaati'un. Ee, walitti hin dhuftan akka dachii samiiti. Sali in jahilti nnaasa annaa wa anuhum falaysa sawaa'an aalimu wa jahuulu. Warri beekumsa qabuu fi wallaalaan tokko akka wal isaan kunuunsu sanii akeekkadhu. Duuba Sheekh Ibn Uthaymiin ammaas gaafii hoggaadha gaafatame akka kitaaba kanaa المظاهرات في ميزان الشريعة الإسلامية خجو كتاب شيخ عبد الرحمن كان خيس جرو خنا، akkasuma fataawaa Sheekh Ibn Uthaymiin keessa jiru fuula 182tti arras keessattis dhageeffadha. Akkatti mootummaa tokko jaaratan, mootummaa zaalima tokko, kaafira tokko akkatti firraa buusan, ka kufrummaan isaa dirree bahee jiruhu akkatti firraa buusan. Kunoo dhageeffadha, tokkicha kanarratti hin dhaabarra. Maal? Kam shuruutu alkhuruuji ala alhaakimi? Duree tokko akkamiin gartee firraa buusanii ka biraa bakka dhaabbatanii ulaagaan. Tuni hangam takka bulchaa kaafiraa tokkoohuu takkaahuu kanuma muslimaa zaalima tokko asuma keessa deebiin sii jira jechuudha. Ati kan mootiin kiyya kaafiraati kana kana waan islaaminaatti hin bulu silaa isiniiniiti amantii biraa qabaa jettuu fi ka gartee walumaan salaannee soomannaa jettuus kunoo dhageeffadhu. Sheekh Ibn Uthaymiin akkana jedhanii gaafatan. Jalqaba duratti gabaabinaan al-idraabaatu laa asla lahaa fi sharii'a. Wanni kanaatu namni gartee egaa rakkina adda addaa fidee dalagaa hunda dhaabee namni mootummaa tana gartee hacuuccarra keenya jee waan adda addaa dalaguun waan shari'aa keessatti bakka qabuu miti. Kanaafuu sheekh akkana jedhanii gaafatan. Maa hukmu al-idraabi an al-amal fi baladin muslimin lilmuxaalabati biisqaaxi nizaam al-ilmaani. Sheekha dalagaa dhiisanii namni gartee egaa biyyuma gartee egaa muslimaa takka keessatti mootummaa tana kuffifnaa maal mootummaa karoora mootummaa kaafiraa tana firraa kuchiifnee nuti muslimtoota nuti lalla bisqaaxi nizaamil ilmaan orma gartee kufrummaa adda addaa qabu kana gartee egaa kana firraa buufna heerri asin irra dalagamaa jiru biyya islaamaa irratti heera gartee egaa kufrummaadhaati kana buufna jedhanii dalagaa dhiisee yoo tattaa'e hojanii. وما حكم الاستفزاز في حديث الرجل الذي أوذي من جاره فاشتكى للرسول عليه الصلاة والسلام ثم أخرج متاعه إلى الخارج؟ قال إنما دليل غورتامتي gurbaa tokko ka ollaan dhibee nabiin alayhi salaatu wassalaamiiti karaa irratti meeshaa kee guuradhu jee kana faa daliilfatanii namni cufti haa laalu ka bira kutuus maaliif maal asii goota inni nuu qaanfatee gad deebisa sun hadiisa gartee biraa jira, hadiisa sahiha. Ollaan tokko hogguu nama dhibe namni gartee dadhabee yoo jee karaa irratti baafatee maali abaluu akkana na miidhe ka bira kutuun maal taate abaluu kuunni abaaraa kuun aboo rabbi isaa qaceelchu kajuu fi walaa ka abaaru cufa kana hogguu dhagee namni gartee egaa bargarii nama daliila warra muzaaharaa taatu kunis warra hiriiraati. Mee hadiisa kana fa qabatanii kamii jennaani. Duuba akkana jee deebii hogguu godhu as keessatti wanni nuu himamuu jiru mootummaa tokko ofirraa kuffisanii takkaa ulaagaa yookiin sharxiilee isattiin ofirraa kuffisanii ka biraa godhatanis akka isa baranna waan akkam baratuun barbaadamurraa dhageeffadhu. Ka beektu taatu gubbaan si dabalamte. Kan beekne taate akka gaarittis qabadhu taa'iin. هذا السؤال لا شك قافين كن له خطورته بالنسبة لتوجيه الشباب المسلم. خني قافين كن لغتي وان أكان همالاتي وان جبدو تكرر قافتني، وذلك سني أن قضية الإضراب عن العمل سواء كان هذا العمل خاصا دلقا فينا من الآبي جراتوس وبالمجال الحكومي وتكا دلقا غرا غرتي غرا موتما تاتوس نمي غرين كموتما خيزة دلقو غرين كان مدلقا في دلقو نمون دلقنا دكان غرغرتنا را lagaa gabannaa yaani lagannaa gabaadhaa kana jechuun namoonni beekaa akka gartee bitee namuun gurguranne barkanuma kun kanuma dubbatu jira biyya arabaatiin nama jirti biyya teenya qofan seeni kanumaa hukkam godhan jedhanii gaafatan la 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 duraan siin galin lagaa gabannaa yaani namni gartee maal jedhaniin akka afaan oromootti gabayaa tana gartee yookiin magaalaa lagatuu ka lagoo jee lagatuu jechuun akkan gurguranne namuu dhaabuu dalagaa irraa gartee namuu waa takka illee tanaafi sawaa'un kaana haadha al-amalu khaasan ja dalagaa kee taatus lagaa gabaa yaani gabannaa yaani lagaa yaani magaalaadhaa jedhanii yookiin bitii gurgura dhaabuu jedhanii takkaa'uu bilmajaali al-hukuumi takka akkanumatti ka mootummaa taatu dalagaa dhaabuun laa a'lamu lahu aslam min ash-shari'ati yanbani alayha qur'aanaa fi hadiisa irraa heera shari'aa keessatti waan akkanaa dalagaa dhaabee namni gartee egaa guyyaa hangi kun dalagaan haa dhaabbattu namu waan takka bittaniin gurguratin haa guucan laala kanaafi tammoo namni walirraa bitatu diina firraa dhiisuudhaati illee adda beek laa la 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 guutuma dalagaa dhaabaa jechuudhaa fi namuu kasaa taatu dalagamu takka illee kana jechuu fi diina sanitti hin gurguratinidha jechuu illee adda. Kanaaf asirratti wanni jennu wanni gaafatan sheeka walumaa galatti dalagaa kafii haa taatu namu asirraa baranna. Kafii haa taatu, dalagaa mootummaa haa taatu, dhaabuu kana shari'aa irraa akkami khayra ni qaba jennaan, kun hin jiru jedhaniin. Akka kana. Kanaaf akka warri Baalee jiru sun faana adda. Duuba kanaafuu walaa shakka namni bitee nama gurgurata. Nama walloloo qabdu maaltu goota? Yaa'ii maal gootaa wali gootaa ta'eetii gurguradhu, sun ta biraati. Dalagaa dhaabuu ta'e dhaabuu, ta namaa gartee gata mootummaa dhaabuu kan akkami jedhanii gaafannaan, kun okkala jesheeni. Kana geema shari'aadhaati bakkatti hirkatan tokkolleen hin jiru jedhe. Tana ولا شك dareemaan hin jiru أنه يترتب عليه أضرار كبيرة حسب حجم هذا الإضراب شمولا. Kuni rakkina guddaa fida hammuma gartee gaa namni kana hunda gartee dalagaa hunda dhiisee dhaabee tattaa'uudhaatiin rakkoon gurguddoon dhufti. وحسب حجم هذا الإضراب ضرورة. Yoo wani dhaabantu waan dirqamaa waan gartee badu faa jira, ta dhaabuun taane hanga kana rakkoo adda addaatu argama. ولا شك dareemaan hin jiru أنه من أساليب الضغط على الحكومات. Tuni waan yani shakkiin takka illeen hin jirre, wanni kun karaan itti mootummaa hacuucaniin dhugaadha tokko kana. والذي جاء في السؤال أن المقصود به إسقاط النظام العلماني. Dhuga sunuma mootummaan rakkiftu kun karaan ajaa'ib maariyyoon taate bitee gurgurri hin jiru, namni rakkoonni dhufti. Ammoo wanni gaafatame jaa. والذي جاء في السؤال immoo gaafii keessa wanni dhufe أن المقصود به kanarraa wanni fedhan maaliif akkana dalagan yoo jenne إسقاط النظام العلماني. Karoora zaalimaa karaa gartee gaa yani bulchiinsa akkanaa kana gartee gaa heeratti nurra dalagaa jiran ka kaafiraa kana firraa buufna jechuufi miti jaa. Mee suna cuuccaa mootummaa irra fidde hogguu jenne, kana mootummaa tana firraa kuffifnaa, mootummaan nagayaa ijaaranna jechuufi miti jaa. Yoo kana taate akka deemu kana kuffifneeti. Karaa biraa tokko karaa bareedaa uummanna yoo taate. وهذا يجب علينا إثبات أن النظام علماني أولا. Jalqaba duraatti wanni dalagamaa jiru, wanni mootummaan tun dalagdu cufti waan gartee gaa dalagaa manni kaafiraa dalagu jechuun tuni namaa galuu qabdi. Eega san taate maaltu jira jennaan, ثم إذا كان الأمر كذلك eeganaa dhugaadha, karoorri yani akkatti biitti bulchaa bulaa jirtu kun bulchiinsa yookiin akkatti gartee uummanni kaafiraatti jiraatu tokko yoo taate, waan shari'aa islaamaatii alaa yoo taate, rakkoo adda addaa namarra fiduun haa ta'u, karoorri isaan dalagan kanuma Awurooppaadhaati biyya taan irratti dalagan haa taatu. Yoo kana jenne, nuu kun biitti nagayaa miti hojaa tokko, biitti Awurooppaa biyya adda addaa akka namni waliin miine godhatee jira. Walumaa galatti waan shari'aa islaamaatii alaa jechu. Yoo kana taate akkamtu barbaachisaa jennaan, kunoo asirraa dhageeffadha qaamaa qalbiidhaan. فيعلم ni beekama. فليعلم haa beekamu, asirra wanni barachuu qabnu ja أن الخروج على السلطة mootummaa takka irratti bahuu jechuun, mootummaa kuffifne jechuun, asirraa qaama qalbiin dhageeffadhu. لا يجوز hin ga'u إلا بشروط ulaagaalee hamma tokkoon malee. Mootii kaafiraa haa ta'u, muslima zaalima nama miidhaa jiru haa ta'u, kana kuchiifnee ka biraa tokko fidanna jechuun waa hamma tokko ulaagaalee hamma tokko malee shari'aa islaamaa keessatti hin ga'u. Sun hangami? Shuruuxa shanii eeggadhu yookiin ulaagaalee shan. Waa shanan kanaan mootii zaalima tokko uummanni islaamaa kuffisee kan bakka buufatuun ta'a. Waa shanin kunoo dhageeffadhu. Waa shanii takka hadiisa hammi sadii hadiisa keessa dhuftee jirti. Kunoo dhageeffadhaa, tuunis akkasuma dhufaa jirti. Hadiisa tokko keessatti waan ibsamee jira. بينها النبي صلى الله عليه وآله وسلم ergamaan rabbii ka ibsee jira. Akkatti mootii zaalima ofirraa deemsisanii kabiraa bakka godhatan ergamaan rabbii ibsee jira bara. Hay tana barbaannaa hojii ani muslima. Akkanaami كما في حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه. Hadiisa Ubaadaa keessatti ka jiru. قال ergama akkana yani Ubaadaan akkana jedha. بايعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديث keessatti ergamaa rabbii irbuuni goone, haddiini goone, على السمع والطاعة isa dhagayuu irratti, hayyama isaa godhuu irratti yookiin qaalii isaa godhuu irratti. Maal keessatti? في منشطنا mirqaana gaafa yeroo mirqaana qabnuu fi ومكرهنا gaafa gartee gaa'ii yani mirqaanaa fi yeroo mirqaana ta'in keessattis. La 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 la, namni gaafa mirqaana qabu jira, gaafa gartee nashaata hin qabne. Waan jibbu takka keessattis. Wa usrinaa wa yusrinaa jedhan. Rakkoo bal'oo keessattis. Gaafa rakkoo keessa jirru, gaafa gartee bal'oo keessa jirrus hayyama isaa godhu. Kanarratti irboo goone. Wa atharatiin aleynaa, gaafa warri nurra bahu, warri nu rakkisu jiraates, yoo rakkoo jiraattes, toltonni gartee warri if tolu argame Abdallah. Duuba kanarrattis wa allaa nunaaziya al-amra ahlahu, warra mootummaadhaatiin akka hin moramne. La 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 la. Warra bulchinsoota akkana mootummaa saniin akka gartee wala nunaazi akka waliin moramne isaaniini. Mootummaa tana keessatti, mootummaa gartee walaa nunaazi amra ahlahu, waa'ee mootummaa keessatti akka gartee ummataan waliin falamne. Qaala nabiin ni jedhe alayhi salaatu wassalaami. Ubaadaan oggaadha Nabi Ibrahim. Illaa an taroo kufran bawaahan. Nabiin akkana jedhe. Yooni kunu asirra dhageeffadha ulaagaalee san. Illaa an taroo, yoo beeytan malee, takkaa'uu gartanii ni taa beeytan malee. Kufran bawaahan, kufran dalagaan mootummaan daladu sun waan kufrummaadhaatii, waan islaaminaa alaati jechuu yoo beeytan malee. Yaa? La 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 la. Kufruma ta'eetu immoo bawaahan, ammas ka dirree bahaa ta'e, wanni kun waan kaafirummaa takka dalagu jira, waan islaaminaa alaa takka dalagu jira namni kun jechuu, kufrummaan sunuu kufrii shakkiin keessa jirtuu miti. Ni kabre moo ni rookan waan akkam dalage jechuudhaaf, yoo dura muslima ta'es ka kaafira dirree bahees kunuu kanuma jala jira. Kana malee sharxiin duraa wanni inni dalagu, yani mootummaan dalagdu sun dalagaa kufrummaadha, dalagaa islaaminaa alaa. Kalamadaa innummaan sunuu kufrummaan sunuu ka dirree bahaa ta'e, ka shakkii hin qabne. Ka sadaffaadha indakum fiihi min Allaahi burhaanun. Wanni kun akka kufrummaa ta'e isa keessatti gama Rabbiiti ka qajeelfamatti qabdanii jechuun, Quraanaa fi hadiisa keessatti wanni kun, dalagaan kun dalagaa kufrummaati jechuu katti beeytanii. Walaa nabiin akkana jee sharti sadaffaa. Kunoo tanarra Sheekh Ibn Uthaymiin akkana jedha. Idan mootummaa tokko kuffisanii ka biraa fidachuudhaaf dhaabbachuudhaaf wanni nama barbaachisu maali yoo jenne, mootiin kanuma fedhee haa ta'u, kunoo ka muslimaa ka kaafiraatti isasuma keessatti asii galu. Shartiin duraa, sharxul awwalu, an taruu, bimaanaa an ta'lamuu, beekuu, ilman yaqiinan, beekumsa mirkanii tokko, bi'anna sulxata irtakabat kufran, mootummaan tuni waan kufrummaadha, lubbuu nama ajjeesuu haa taatu, dilii gurguddoo adda addaa haa taatu jechuun yoo halaaleeffatanii kafrasanis, lubbuu namaa namni gartee ajjeesuu yoo halaale kajuu taate, duuba dhiiga namaa gannaquu halaalitti yoo yaate wasan ta'uu baat, akkana namni kun dilii gurguddoo jechuun yookiin waan biraa wooma adda addaa ta nama kafarsiiftu, ta gartee wanni kun kufrii ta'uu waan nama kafarsiisu. Rabbi gaditti gartee gabbaruu irratti waan adda addaatti nama yaamaa, waan adda addaa dalagaa yoo kana ka taatu taate, tokkoffaa duraa maaltu jira ogguu jenne, mootummaan tuni dalagaa kufrummaatti dalagde, wanni ilmi namaatti hin kafru hedduudha. Kana inni lamadaa, الشرط الثاني، ulagaan lamadaa، أن يكون الذي ارتكبه السلطة كفر، أن يكون كفرا، كفر ما تهي. شرطين lamadaa يعني كفر ما تهولا tokko gartee gaa yani mirkaniidha, wanni kun waan kana dalagde jechuu beekumsa akkasii qabaatu. Kalamadaa wannummaan isin dalagde tunuu gartee gaa kufrummaadha. فأما الفسق ja, wanni immoo kaafirummaa gadi, yani diin irraa gartee gaa yani guutuu bahuu dhabee, فسق دون فسق، كفر دون كفر yani jira. Kufrummaan walirra guddoo qabdi, yani fisq hogguu yani karaa rabbi irraa bahuu jechuun kana man baafne jira. فلا يجوز الخروج عليهم بسببه مهما عظم، hanga fedhellee taatu, waan gartee badii tokko waan ummata islaamaa irraa hin barbaadamne yoo haalamni ka dalagu taate, waan naman kafarsiifne tokko hanga fedhellee yoo guddate, saniif jecha mootummaa irratti bahuun hin ta'u, mootummaa kuffifnaan hin ta'u. Shartiin lamadaa kana, wanni isin dalagde kufrummaa dhugaa ta'u ka duraa beeku jechuu, beekumsuma wanni isin dalagde tun kufri jechuu beekuudha jenne. Ka sadaffaadha, الشرط الثالث بواحا، ulaagaan sadaffaadha kufrummaa dirree bahe ta'uu. Ay mu'lanan sariihan laa yahtamilu ta'wiila. Wanni inni dalage waan nama kafarsiisu, waan xiqishollee taatu dhiiroo, yaani achi qabanii as qaban dhiiroo, wanni kun nama kafarsiisu ja'anii miti. Kunoo waan maysuu hin taane tahuudha, dabsuu hin taane tahu, kufrummaa dirree bahe kan namu beeku. Ta keessa shakkanii dhiiroo wanni inni dalagatu nama kafarsiiftu moo nama kafarsiiftu, islaaminaa irraa nama baaftu moo nama baaftuu taate, kanaaf jecha hin tahu jechuudha. Inni afuraffaadha. Asharxu raabi, ulaagaan afuraffaadha tan mootummaa tokkotti kuffisanii ka biraatti ijaarratan, bakka teenya mallee geenye kaja, bakka teenya warra jee taa'eefatu jiru jiru. Indakum fiihi min Allaahi burhaanun, ragaatti qabaatuun maasiis wanni kuni quraanaa fi hadiisa irraa daliilatti qabaatu jechuun, wanni inni dalage gama rabbiitii waan nama kafarsiisu quraanaa fi hadiisa irraa. Ay mabniyyun alaa burhaanin qaati'in, qajeelfama muramaa tokko qabaachuu qabda asirra, dilaalatil kitaabi was sunna, yani qajeelfama quraanaa fi hadiisa irraa wanni inni dalage nama kafarsiifti. Wa ijmaa'il ummati, takkaa walii galaa yani ummata islaamaa irraa. Faadii arba'atu shuruutin, tuni ulaagaalee afurii. Gariin ulamaa'idhaa sadeen tana ta afran dabrite tana tokkuma godhan, sadiyuma godhani. Maaliif? Antaroo kofran, kofrummaa tahuu arkuu beekuu, kufrii tahee babaahan ka dirree bahe tahuu, ammaas ka lamadaa وعندكم فيه من الله برهان، ragaatti qabaatu, sadeen kana jedhanii gariin ulamaa sadii irra qajeelchan. Isheen afur je beekumsa qabaatu, wanni kun kufrummaa jechuu sanii wajjin afuri kunoo taaftee jira. والشرط الخامس، ulaagaan shanaffaadha kunoo waliigala gartee egaa quraanaa fi hadiisa keessa kan ulamaan islaamaa laalanii maddisiisanii fidanirraa ulaagaan shanaffaadha, bakka tana qalbi qabadhaadha. يؤخذ من الأصول العامة من الدين الإسلامي، دين إسلام الراك ولي قالت ونفرمو tokko mootii zaalima kaafira tokko ofirraa kuffisuudhaaf, kufrummaan isaalleen dirree baatee haa jiraattu, ka hafe وهو قدرة هؤلاء المعارضين على إسقاط السلطة، dandeettii mootummaatti ofirraa kuffisan qabaachuu. La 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 la, dandeettiin tuni dandeettii rakkina hin finne, sababaa lafaa ka'ee namni yoo ori'ee hoo ka dandeettii hin qabne, la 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 la, abootun tunu taate warri jiruun dhabamu la dandeettii qabaa. وهو قدرة هؤلاء المعارضين على إسقاط السلطة، mootummaa kuffifna yoo jette, ummanni mootummaa tana ofirraa buufna jedhan, inni kaafiraa dirree bahaadha, waan irraa achi dhaabbannu hin qabnu jedhani, maaltu hafe? Tokko dandeettii ittiin kuffisan qabaachuu, dandeettii itti kuffisan hin qabaachuu. Yoo dandeettii qabaachuu baatanoo, إذا لأنه إذا لم يكن لديهم قدرة، yoo dandeettii itti kuffisaniin hin qabaanne, irra aananii mootummaa san kuffisaniin hin qabaanne, kan duuti namaan argame, hadhiini namaa gadi hin naqamne, beeki akka shari'aatti انقلب الأمر عليهم لا لهم، dubbiin isaan irra garagalti, isaaniif hin taatu, isaanumaa itti dhuma. Gaafa kana maaltu argama jennaan, فصار الضرر أكبر، rakkoon irra guddaatu argamaa wili بكبير من الضرر المترتب على السكوت على هذه الولايات، mootummaa tan akkana jalata taa'urra hamtuun irra dhufa, dhiini nama meeqaatamii ganna qama, qabeenyi namaa meeqaatamiitu bada, حتى تقوى الجبهة الأخرى المطالبة لدين الإسلام، hamma jabaattu takkatti warri diin islaamaa gartee egaa jabhaa jee dubbate, ormi gartee egaa diin islaamaa kana gadhaabna jedhan tokko hamma jabaatanitti hin taa'anii wal barsiifatanii, maaliin diin nama barsiisuudhaan akka gaaritti gartee egaa diin nama tarbiyaa islaamaa irratti guddisuu, guddisaa guddoo gartee karaa islaamaa irra nama guddisuudhaan kara diiniin nama hamma jabaatan takkatti. La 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 la, duuba kanaafu yooni gartee dandeettii hin qabaanne, akkatti kuffisan hin qabaanne, dhiini namaa gad naqamu malee, wanni yaani balaan guddoon irra guddoodhaa takka dhuftu malee kan taane taate akkasumatti dhiisanii. فهذه الشروط الخمسة jecha Sheekh Ibn Taymiin dhageeffadha, akkasuma ulamaa hin biraa tuffata. Ulaagaaleen shanan tuni لا بد منها, dhageeffadhu yaa ilma namaa, dhageeffadhu nama muslima ifiin jiru, لا بد منها, isirraa hin jiru ulaagaa shanan kana. Maaliif؟ لإسقاط الحكم العلماني في البلاد. Rakkoo firummaadhaa ka biyya keessatti takka ka zulmiidhaa ka adda addaa ka biyya keessatti deemu kana ofirraa kuffisuudhaaf waa shanan kanarraa hafin sin jedhu. فإذا تعين أن الإضراب يكون سببا لإسقاط الدولة بعد، يعني كانت dalagaa dhiisee namni waa hundarra garagalee tattaa'u yoo ka gartee gaa booda gartee mootummaa tana kuffisa ka jedhamu taate، أو لإسقاط الحكم، takka mootummaa kana gartee gaa يعني murtii kana kuffisuudhaaf، بعد الشروط التي ذكرناها، eega ulaagaalee dubbanne kanaati، فإنه يكون لا بأس به، rakkoon hin jirtu jedha، rakkina hin qabu. Gabbahanii waa caccabsuusanii si miti, waan adda addaatiin si miti. Yoo kun booda fuuldura waa takka ni fida kajaan taate, sunumaan qabuuhi. وإذا تخلف شرط من الشروط الأربعة، ulaagaalee afran duraa sanirraa ogguu wanni tokko kaafu taatee kan jirre taate، التي ذكرها الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، tan ergamaan Rabbii dubbate، والشرط الخامس الذي ذكرناه، ulaagaalee shanaffaadhaa sanis sanirraa gartee gaa yoo wanni tokko kaafu taate، أن قواعد الشريعة، bu'urri gartee shari'aa islaamaa waan irra deeman، تقتضيه، kan isa barbaaddu heeri shari'aadha، فإنه لا يجوز الإضراب، dalagaa dhiiseetiin namni gartee gaa يعني rakkoo tokkoof hin ajeen tattaa'u، ولا يجوز التحرك، sossoohinsi tokkolleen hin gahu، لإسقاط نظام الحكم، akka gartee gaa mootummaan takka itti bulchu jirtu kanarraa jijjiirraa karoora kana jijjiirree karaa nagaa jijjiirra jechuudhaan، نريد إسقاط النظام، إسقاط النظام jee namni bakka meeqatamii daaraa ta'an jiru yoo san ta'uu baatte hin gayuu sossooh waan kana mootummaa kuffifna jedhaniiti. Kunoo Sheekh Ibn Uthaymiin akka kanatti ibse jechuudha bara. Akka ammaas kitaaba الصحوة الإسلامية ضوابط وتوجيهات ka jedhamu keessa jiru fuula 142tti sanii boodattis akkasuma dubbatee jira. Kanaafuu akkitti gartee gaa mootummaa takka itti kuffisan tokko kunoo yookiin mootummaa biraa kana kuffisanii ka biraa karra gaarii tokko fidanna, takkaa'u kan heeruma kana kuffifne yoo kajaan taate, haala kanaani mootii tokko irra bahuun gayaa, ka kaafiraa haa ta'u, ka muslimaatis haa ta'u. Ammas jecha ulamaa islaamaa ka biraatis itti deebineeti ibsuu jiraanna. Kuni kana gabaabinaan. Ammas kana malee mee rakkina hiriira bahuun kuni qabdu lamaan islaamaa waggaadha gaggabaabsanii irraa dubbatan, rakkoo gurguddoo irraa mee haa dhageeffannu. قال العلامة الشيخ عبد العزيز الراجحي، وقال دبته عالم الإسلام حفظه الله تعالى، الشيخ عبد العزيز وقال دبته كان جا rakkina gartee isin qabdurraa waggaadha himu kitaaba kana fuula 112tti jira. فمن هذه المفاسد جا، rakkoo gartee hiriirri qaburraa tokkoffaa duraa إراقة الدماء، dhiiga namaa gannaqu. Lubbuu namaa meeqaatamiitu bahaa jira sababaa sanii? Guyyaa san keessa meeqaatamiitu dhuma? Guyyaa tokko keessa nama 70, nama maarreedhaa dhuma, nama 100 oliin dhuma. Tokko إراقة الدماء، dhiiga namaa gannaqu sababaa hiriiraatiin. وسفك الدماء، dhiiga namaa gannaquun، يعتبر للالما من أعظم الجرائم بعد الشرك بالله تعالى، dilii gurguddoo ta'uudhaaf eega gartee sadarkaa Rabbitti waa qixxeessuun irra guddaa diliidhaati, shirkiin Rabbi gadi waa gabbaruuni eega saniiti irra hamaa yookiin irra guddaa diliidhaati lubbuu namaa ajjeesuun. Hadiisa biraa keessatti Nabiin عليه الصلاة والسلام duniyaan tun deemuudhaatu dhiiga namaa tokko takkaa lubbuu namaa ajjeesuurra haqaan malatti irra laafaadha. Kanaaf kuni waan dilii gurguddoo tokkoffaa sababaa gartee hiriira kaja'aniitiin bargaa uummata islaamaatiif ulamaan islaamaa ibsaa jiranii, nama biraatii miti. Kanaafuu dhiiga gannaquun dilii gurguddoo irraa lubbuu nama meeqaatamiitu achi keessatti dhumee jira. Ganama nagoma Rabbiitiin baha jeen, innis fiigee akkasitti fiigee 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 mana yoo taa'e la. Kalamadaa اختلال الأمن، dhageeffadhaa, hammeenya yookiin badii sababaa hiriiraatiin argamu irraa tokko dhiiga namaa gannaquu, lubbuun nama meeqaatamii dhumu. Kalamadaa immoo nageenyi dhabamu. Qaama nagayaa jechuun nageenyi dhabamu, sodaan argamu. وهذا من أعظم البلايا والمصائب. Kuni kadeeddaa gurguddoo irra gurguddoo gartee namni karaa nagaa ta'uu dhabee asiin sodaa asiin nama eegu kun ajjeesanii kun namni wanni sodaan akkanaa dhufuun maali irra badaa irra gartee dilii gurguddoo irraa himaa sodaan balaa gurguddoo yookiin kadeeddaa nama buutu irraa. فإنه لا طعم للحياة جا namni jirumaa hun dhandhamu maaliif مع الخوف sodaa wajji asii yoom nacheessan asii kamitti rakkina akkanaa jette yoo ka sodaan jiraatu taate namni jiruu jiraatan jedhamu jechuun namuma nagaya qabu ka gartee egaa waa takka hin sodaanneetu nyaatullee nyaataa dhugaatiillee gartee egaa yookiin jiruulleen itti bareeda. Kana maaliif وقد امتن الله على قريش بالأمن nagaya Rabbiin ummata Qureeshii irratti itti isinirra galatoomne jee isaan irratti himate. فقال سبحانه وتعالى ربي قرآن خيستي كان جا الذي أطعمهم ربي برسا إسان نياتشس سني جا من جوع بيلر كيسان قوب سجتو نياتا إساني خني وآمنهم من خوف كيسان نجي قول صدر راهي. Wanni kun lamaan qananii gurguddoo. Namni waan nyaataa dhugaatii isaa qabaatee nagaa jiraate ammas amantii takkaahuu sodaa takkarraa nagaa ta'uun waan ilmi namaa akkan barbaadu irraa qananii Rabbii gurguddoo irraa Rabbiin isaan irratti himate isa sanaa gabbaranii jaa وآمنهم من خوف hin jiru ka sodaarraa nagaa isaan godhe waa takka ka duraan gartee gaa sodaa adda addaa kun ormi adda addaa gamaa gamanaatti deemanii isaan gatan irraa nagaa isaan godhe jechuudha. Akkana jechuun qananiin wanni Rabbiin namaa kenne nyaataa dhugaatii namni dalagatee nyaatee dhugee jiraatuun sodaa tokkoon malatti waan gurguddoo irraa kuni yoo kun dhabame maaltu argama jechuudha. Qabeenyi nama meeqaatamii meeqaatamii saamamaa hangam takka gartee gaa qabeenya namaa meeqaatam saaman hoteela namaa meeqaatam cabsan mana adda addaa ka gartee gaa yani namni itti daldalataadhaa jiru makaazina adda addaa meeqaatam cabsee asuma keessa gartee hattoonni meeqaatam ka jiru saamee kana inni tokkoffaadhaa jenne rakkina hariirri qaburraa tokko dhiiga namaa ganna quuchi keessatti lubbuu nama meeqaatamii baaka lamadaa immoo nageenyi dhabamuu ammoo nageenyi dhabamuun waan akkaan jabaadhaati jechuudha. Inni sadaffaadhaa jaa اختلال التعليم والصناعة والتجارة والزراعة واختلال الحياة كلها. Inni sadaffaadhaa rakkina hiriira irraa argamurraa ka sadaffaadhaa اختلال التعليم barnoonni dhaabbatuu jechuu bara. Hangam hangame manni barnootaa kan cufamaa jiru bakka adda addaa keessatti. لا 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 والصناعة والتجارة daldalli namaa warshaan meeqaatam kun gubamee wani qabeenyi namaa meeqaatam kuma inni jiru. والزراعة qonniti meeqaatam dhaabbattee sodaaf achi deemee eenyu waa facaasu. واختلال الحياة كلها jiruun guutumattuu qaawuu jechuun dhaabbatuu jechuudha. Kuni sababaa yooni nageenyi jiraachuu dhabee namni gartee olee gadii fawdaa jedhanii namatti bulanis dhabanii duree gartee nama seeru nama gartee waan takka irraa dhorku dhabee namni kanumatti wal keessa mixee mootummaa kuffifna jechuun biyya adda addaa keessatti ulamaan islaamaa biyya teenya irraa dubbataa jiran biyyuma aalamaa keessa irraa cufarraa dubbataa jiran. Kuni isa sadaffaadhaati jechuun barnoonni meeqaatam dhaabbatee manni meeqaatam cufame. La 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 la. Akeekkadhu. Inni afuraffaadhaa badii hiriirri qaburraa rakkoo sababaa gartee gaa hiriiraatiin mootummaa karaa gartee suutaan itti deemanii akkana jedhanii ittiin mari'atanii wajjin haasawanii akkatti gartee namni silaa furmaata fi fidatu san dhiisee namni ka'ee lafaa ka'ee orihee lubbuun namaa meeqaatam dhumtee manneen barnootaa meeqaatam wanni qabeenyi namaa meeqaatam gubatee sababaa kanaan argamurraa inni afuraffaadha. فسح المجال لتدخل الدول الأجنبية الكافرة. Inni afuraffaadha biyya islaamaa keessatti badii hiriiraatiin argamurraa bal'isuu jechuu karaa bal'isuu fi eenyu mootummaan biraa ta alagaadhaa ta kaafiraa akka seentu fidaniituma Ameerikaachi naqanii maariyoolaa jeche kanaa dhufa jira maaliif biyya tiisina jettiitun fasaada adda addaa fiddi la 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 maaliif ifii wal dadhabanii gartee kun wal cabsee kun marree wal godhee fidanii warra gartee biyya eegu jedhanii. Ummata kaafiraa fidanii waraana adda addaa fuudhanii naqanii jira. Kuni sababaa heera dhabuu, namni akkuma harkatti fi jiraatee, akkuma harkatti duree dhabee jechuun nama jala deemuu dhabee, mootii daalima kaafira tokkollee akkatti firraa nagayaan rakkina kanaan malatti kaafatan silaa firraa furan san dhiisee, karaa biraatiin, karaa hiriiraa, karaa goohaatiin dhufuun kana fiddi. Kunoo kunis waan akkaan beekamaati. Ilaalaa, biyya meeqaatam keessa hin jiru. Fuudhaniiti mootummaa Ameerikaadhaa naqan. Maariyoodha, waraana Ameerikaadhaatu jira. Waraana Maariyootu maaliif? Takka namatti fiin eega jettee naqatte, suntu biraatii kan fidaniitiin baana meeqaatam kan dhageenyu hin jiru, biyya meeqa keessa naqanii. Kuni kana fida. Jarri biyya faranjiidhaa fi biyya fi nagaa godhateeti. Tanamaa ta uummata Islaamaa akka biraa godhaa jira. Warruma keessa jiru beeka. Laallaa. Inni shanaffaadha. Rakkina hiriirri qaburra فتح المجال للمفسدين في الأرض، karaa banuufi.